Halo? Yusuf? Bilbilan sirra bilbilan kaastumee dafiin udakka biyaa boo lubbuu teenya. Mana isaanii san kun na ulaalaan nu kollafanii kutan ijoollee hundana fidanii irraan tana kun ijoollee wajjin qaaqaadhaan gabbu'ee ijoollee hundi kan na iraarsu jirti. Ayyee dafiin akkootti lubbuun ishee dhaqqabi lubbuun ishee osoo nan baanet asiin na dhufna nama na ajjeesanii mubaarakiin narraa hiikee narraa ajjeesanii. Mee kottaa asuma teenya. Maatii eeggattoota dhiisu lubbuun xiyyaana baatu. Falaasan jiruu tana jibbeetiin jira yaa maatii. Lees jettaa yaa maatii kun as keessatti akka miidhamu jirra mana kana keessatti akka tumamu jirra. Falaas akkam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hojjettoota daawwattoota keenya jira jirti isiniin jenna salantaan ta'e irraa kaatee bakka jirtu maratti isin jenna. Kunoo daawwattoota keenya akkuma isin agartanii deengedda akkuma dawaa Yuusufiin fuudhaa mubarak deebi'e akkasuma dawaa Yuusufii fuudhaa jedhee mana sheekaati osoo hin deemu jiru Abdallaan jechuudhaaf hojjettoota daawwattoota keenya qabee asna fidi akkaataa inni itti asna fide hin beeku asumatti ni farge boodarra kunoo arraan tanaa akkuma agartanii naanii fi mubaarak hunda qabanii fidanii na bira jiranii jechuudha maama maali naammaatiyya. Qabanii ijoollees na bira fidanii jiranii jechuudha hulaan cufaa irti dhaabbu mana isin dura achi ba'a. Amma garuu nuti wanni nuti gootu takka hin jirtu jechuudha. Hoga bu'i dura na achi ba'ummaa. Ichi beetiin naani natti as kannita. Akkasitti jechuun nuti asirraan baanee lubbuun teenya harka Abdallaatti ba'uurra adii dakkanuma baana. Lubbuun teenya harka Abdallaa ba'uurra asirraa eeggattarbinee duura wayyaa. Yoo karaa baaduunis argannee karaan jiraatee rabbiin nu mul'ise baane garuu ammoo ammaan tana manni kun gaanii jechuun mana musliimaati mana isaaniiti jechuudha. Saniifuu daawwattoota kiyya du'aayii godhaadha. Amma kaanee asirraan gabbahee ijoollee fuudhaa jechuudha. Mubaarakii qixuraati. Eeginaanichi beekni si fuudha. Dhaabbo bootiin jira jechuudha ammoo ijoollee kiyyaa tokkoon raawwadha. Ono daawwattoota keenya akkuma agartan kana mootummaati tasbee asiin qaba ono gabbaamee jirra jechuudha amma karaa yaanu hin jiru. Asiin akkam fuulduree duwwaa akkuma agartanii umamaa malee wanni takka hin jirtu ni baafannaa jechuudha. Kunoo arabaa ijoollee arabaa karaarra jira. Ijoollee arabaa tana dubbannee yoo ni baana jenne nundi sanii hattuudhaa jedhanii nu qabanii garuu kunoo asirraanis gata. Lafti hallayyaadha jechuudha. Hallayyaa achi deebi'ummaa. Hallayyaa kanarratti gabbuun hin taatu akka itti gabbuun hin jirtu jechuudha. Kunoo mee bara akkuma itti gabbuun nu dhibee jechuudha. Akkanumatti hallayyaa kana gubbaa dhaabbachuu jirra karaa baanuun hin agarre. Yoo manaanillee manni tokko numa jira xaaqaan cufaa silaa mana san keessa seennee warri mana sanii yoo nu dhufe akka tasaa yoo namni nu dhufe itti himnee as keessa akka nu baasan goona daawwattoota keenya du'aayii nuuf godhaadaa kunno asinis akkuma wal argatan samii malee wanni takka hin jirtu manneen namaa malee asirraan akka itti gabbaan hin jiru mubaarak umma akkam taaname mee kottaa asuma teenya ummaatii eeggattoota dhiisu lubbuun xiyyaana baatu. Falaasan jiruu tana jibbeetiin jira yaa maatii. Lees jettaa yaa maatii kun as keessatti akka miidhamu jirra mana kana keessatti akka tumamu jirra. Falaas akkam ta'a. Yusuf Mubaarak tilbaana keenya harkaa qabdaati. Laa, mana keenya keessa jira. Deem fidii hoo mana keessaa iyyee. Akkamitti Deem xaaqaan achi bahee fidii. Deem. akkamitti harkaa? Akkamitti nuti baasa danaa inni kufti yoo lafa kaa'e.
telefoona fidi dhoo si fidi tamam. Iya. Dafii fidi telefoona. Rabbumaan nuuf fedhe yaa Rabbi kooma. Wanti yaa ummati yemee kooma taanaan maan kana Yusuf illee irra bilbilan kaasumee koomattiin itti bilbilamma. Yoo lubbuu teenya nu dhaqqabe malee amma Abdallaan dhufee manaa dhuudhamnaan nu dhiisu nu jeesaa si dhufeeti. Yaa ummaa akkami baana yoo taaqaa jirne. Mee kooma taane yaa Rabbi fiyyee. Mee amma akkuma itti mana kanaa baanuun dhabe ilmoonis akka gaddeemte asiin. Wayyaa Rabbii fiyyee mee amma eenyumaa ulaa kana nurraa banamee maskootii tanaan baane asiin gabbuun nuun taatu inaaraa gubbaadhaa gakkuuf nammee. Yaa daawwattoota kiyya du'aa nu godhaa kunoo ulaa nu cufanii asiin maskoota banaa dhiisanii kutan maskoota kanaan baanes asitti hoosha gabbuu hin dandeenyu jechuudha. Laalummaa asii yoo gallaal gabbuun inni kufnaa jechuudha si buusu asii biraan jiru jechuudha ilmoon asiiniin gabbuu akka ilaalsu jirti eessumaa ilmaan kana nafti gammee anillee asirra gabbamee ilmaan kana jechuudha. Oljeedinuu birraa manuma keessatti eegaa falli biraan jiru kolaas maamaatii keessumaa fidanii kanan nu ilaalcha. Taataayummaa deemaa isin ol deebi'aa kalaas. Eeggadhu. Aloo? Yusuf? Bilbila sirra bilbilaan kaastuu mee dafii nu dhaqqabe yaaboo lubbuu teenya. Mana isaanii san kun na ulaalaan nu qollafanii kutan ijoollee hundana fidanii irraan kana kun ijoollee wajjin qaaqaadhaan gabbu'ee ijoollee kun kan na iraarsu jirti. Ayyee dafii nakkootti lubbuun ishee na dhaqqabi lubbuun ishee osoo nan baane asiin na dhufnaan amma na ajjeesanii mubaarakiin narraa hiitee narraa ajjeesanii. Atii fi fayyiteen alhamdulillah nagee hangalte. Alhamdulillah ini sekarang atumman fayyite nuti duunullee kana booda kalaas rakkoon qabu. Ayyee Yusuf keenya lubbumati jenne dhaqqabe akka lubbuun jedhan baane. Ayyee taate dafii na dirmadhu ayyee. Olseenaa hotta olseenaa mana keessa kalaas mana keessatti ol deemnee mana keessa tatteenyaati. Ayyee taate. Ayyee taate ayyee. Yalla ayyee. Hotta olseenaa. Hotta olseenaa. Olseenaa dirgoona bakka maree busanii nu dhoobeessi. Yalla. Hiikidar. Naanni asiniin gabbu ettee iyyuu jirti ginaasi qaba. Olseenaa mana keessa tatteenya. Dhaamta? Deemnaa si qaba. Hoodho beleeti keessis qabeeyye. Alhamdulillah rabbil alamin daawwattoota keenya kunno mubaarak yaa galatoomnu bishaan quraanaa kaniin guyyaan biraa deemu ifiinee lubbuu teetiin jee itti kanne ibjalaan deemu jira isaanii shakkanii harkaan fuune jechuudha. Kunno akkuma agartan xaaqaan banaa jirti xaaqaan isaanii jechuudha. Banaa irti xaaqaadhaanis baanee ol deebine Yusuf bilbilaan kalaas Yusuf an fayyeetiin jira dawaadhaan dibee jira hagaan dawaa sanfirraa dhiqeessu dhufutti achi gadi hin bayini mana keessa ol deebii taa'ii naan jee akkuma agartan naannin tiyya booyuu dhagutte oo. Alam beefraatamu. Naapu. Ulaan cufaadhaa bar mubaarak. Ulaa maal dubbanamma? Akkasitti jechuudha. Daawwattoota keenya kunno amma ol deebi'eetiin jira jechuudha. Asuma keessa tatteenyaa hanga Yusuf nu dhufutti mee usii taa'ii mucaa. Hayyee dhaabbuni dhufanii qulfiin dhabnee jirra. Eessa galteeti? Kunno ulaan tana. Qulfiin irraan jirtu. Cabsinee baana? Akkamitti cabsuu dandeessaati? Kan irraa cabsi faayyee dandeenya. Akkas jechuudha daawwattoota keenya. Ani eeguma Yusuf fayyi alhamdulillahi rabbil alamin inni fayyinaan akka nama nuti wallaahi. An waan hin jeesinitti himuu sin beeku inni fayyuun kun akka nama kanaaf jireenya keenya guutuu gammachuudhaan jiraachuu jiru gadda takkaan arginu na fakkaatti
dawaadhaan mata dibadhee jee siirii hedduu isaanii rifeensa isaanii irra dalaganii akkaataa inni jiru siin agarree jechuudha. Akkasitti jechuudha Abdallaan faan ulaana cufanii kutanii jechuudha. Ijoollee akkaataa itti nagarsiiste asitti ol nagee kutee siin beeku kaameramaan isaanii qofaan mana keessa jira. Arranaas dubbisutti hin jiru taa'eetuma hunno viidiyoon irraa waraabuu malee nan dubbisu kaleessa ka walii seennee addii maallaqa siitiin kafala jee dadhabde. Arrana garagalee na jalaayis dubbachuu didee jechuudha. Daawwattoota fayya du'aayii godhaadha. Akkuma agartan gaa mubaarakumaan na fayyise mubaarakiyyattis hin dubbanne laakiin garuu anuma jalaan dubbanne malee akkaan mana kana keessaa bahus ni fadhaa jechuudha. Kaameramaan akkaan mana kana keessaa bahus rakkoo dilaan an dararamu jiru sana ni arkaa mana kana keessa akkaan an bee deemus ni fadhaa. Laakiin akkaataa itti na baasuu dhabeegaa yoo na baase hin dhiisanii sanumaaf akkaataa itti mana kana keessaa na baasu dhabee laakiin amma immoo inshaallah hin akkasitti jechuudha. Waliigalee laakiin inninis wajjiniin jira abshiriin sodaatinii jee garuu ni beektanii as duratti bee dubbachuun hin taatu yoo harkan hin dhiisanii waa'ee isaatti saasoon barbaadu kalaas asuma irratti hin dhiisa inshaallah rabbi wajjin niin baajeetiin yaada mubaarak kai meechiciisummaa kai maaliif yalla yaa araftu si jalaa raffisaati waan takkan sodaatiin abshirni hin jira tamaam waan takkan sodaatiin aan isiniif hin jira akkasi daawwattoota keenya du'aayii godhaa Yuusuf isinittiin dhufa jee hayyee eeggadhu sunna hayyee husna akkas jechuun Yuusufis asittiin isinit dhufa jee daawwattoota kiyya inshaallah du'aayii godhaa fi akka humaan argine inshaallah akka wanni takka isan argine nutillee abdii rabbiitii wajjin as keessaa ni baana jeetiin yaada inshaallah as keessatti hin hafnu. Laakiin ammoo Abdallaan gaafa tokko harka keenya numa seenaa an garuu na hidee malee ifirraan isa dhoorkaa garuu humna dhiiraa qabaachuu baadhus dawaadhaan natti deemu jira malee silaa isa firraan dhoorkaa jechuudha. Saniifuu inshaallah du'aayi nuuf godhaadha akkaan as keessaa bahu abdiin qaba. Osoo Yuusuf dhufee asii nan baasnettu niin baajeetiin akka kiyya yaada hulummaan tun haa banamtu. Abdallaa asii dheetiin lafaan isa dhee asii baafachuu ta'a inshaallah du'aayi naaf godhaan isiniin jedha.